Darsii 40ffaa kitaaba Riyaadu Saalihiin. Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa sahbihi wa man waalaa. Amma ba'd, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barnoota hadiisaa, mata dureen keenya irraa kitaaba Riyaadu Saalihiin hadiisaa 201 ta'a. وعن حذيفة وأبي هريرة رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي جده، يجمع الله تبارك وتعالى الناس، ربي ولتكبا، ربي قل الله الآن تئ نما ولتكبا جده ويا قياما جچودا. فيقوم المؤمنون، مؤمنتون ندابة، حتى تزلف لهم الجنة، أما جنة إسانف ديفمت توكو achi dhaabatu. Dirree qiyaamaa yookiin bakka walga'ii bor fuula rabbii duratti walitti qabaman, otoo murtiin hin kennamin bakka sanatti walitti qabamanii osoo dhaabataniiti jannanni fidamtee isaanitti agarsiifamti jechaadha. Jannanni fidamtee isaanitti agarsiifamti. Kana malee kan ibsamu, yaani yaada jiru kanaa wajjiniin yaani kan deemu akka amma taanu kana ta'a. Faya'tuuna Aadama, Aadam bira deemu. Salawaatullaahi alayhi, rahmanni rabbii isarraa jiraatu. Fayaquuluuna, ni jedhu, namoonni dirree qiyaamaatti walitti qabamee dhaabbatu kun ni jedhu. Yaa abaanaa, yaa abbaa keenya, istaftih lana aljannata, jannanni akka nuu banamee jennaan ol seennu nuu gaafadhu, akka inni nuu banamu gaafadhu jechuudha. Istaftih jechuun banamuu nuu barbaadi, nuu bansiisi akka jechuuti. Fayaquulu, ni jedha Aadam, wahal akhrajakum min aljannati, wanti isin baase jira jannatarraa, illaa khaxii'atu abiikum, cubbuu abbaan keessan dalagetu isin baase malee wanti biraan jira jettanii yaadduyi? Ammoo lastu bisaahibi dhaalika, ani nama sana godhu miti jedhe, ani saahib abbaa kana banu san miti. Idhabuu ila ibnii, ilma koo bira deemaa, Ibraahiim khaliilillaahi, Ibraahiimiin jaalallee Rabbii bira deemaa. Inni isiniif haa banuu jedhaan. Qaala faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahiim bira deemu. Fayaquulu, ni jedha Ibraahiim, lastu bisaahibi dhaalika, ani kanan kana gochuu danda'u miti. Ani nama sanaa miti. Lastu, hin taane, bisaahibi, abbaa, dhaalika, sanaa miti. Jechuun nama jannata isinii banuu danda'u miti. Maaliif jennaan, innamaa kuntu khaliilan, ani kanan jaalallee ta'e, min waraa'a waraa'a, dudduubba dudduubbaati, yaani nama ta'e tuna dursee jira, nama sana booda nama jira, achii boodadha kanan jaalallee ta'e malee ana miti dursee jedheen. Icmiduu, yaada, ilaa Muusaa, gara Muusaa yaadaa yookiin deemaa jechuudha. Idhabuu jechuudha yaadni isaa. Icmiduu jechuun ana dhiisaatii nama biraa barbaaduu yaadaa jechuudha. Nabiyyullah Muusaa bira deemaa. Alladhii kallamahu Allah, kan Rabbiin isatti dubbate, takliiman, dubbisuu kan Rabbiin isa dubbise. Faya'tuuna Muusaa, Muusaa bira deemu. Fayaquulu, ni jedha, lastu bisaahibi dhaalika, ani kanan jannata banuu danda'uu miti. Idhabuu ilaa Ciisaa, Nabiyyullah Ciisaa bira deemaati, kalimatillaahi, jecha Rabbii, wa ruuxihi, lubbuu Rabbiin uumerraa tokko ka ta'e, kanaan kan kabajamu jechuun ibsisaa. Muudamni isaa kan kana ta'ee jechuudha. Fayaquulu Ciisaa, Ciisaan ni jedha, lastu bisaahibi dhaalika, ani waan kana nama kana hojjetu miti ani. Jennaan faya'tuuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad bira dhufu. Fayaquumu, ni dhaabata nabi Muhammad, fayu'dhanu lahu, hayyamni isaaf godhama. Kana jechuun akka inni araara dhaquuf hayyamni godhamaa fi dhaqeeti gaafataa jechuudha. Akka inni araara godhu jechuu caalaa akka inni jannata banuudha. Inni kun asitti hadiisa wal fakkaataa kan biraa jira, kan dirree qiyaamaarraa ummanni dursee murtii argachuu qabaa kan jedhudha. Inni kun ammoo ummanni jannanni banamee fi jannata seenuudha amma kan as jirru jechuudha. Watursalu al-amaanatu, amaanaanii fi warrahimu, firoomni ni ergamti. Fayaquumaani, ni dhaabbatu. Eenyu? Firoomnii fi amaanaan qaama godhatanii dhaabbatu. Janbatay siraaxi. Yamiinan wa shimaalan. Bitaa fi mirga karaa ibiddarra qaxxaamuru, siraaxii karaa isa dildila ibiddarra qaxxaamuru san bitaa fi mirga isaa qabatanii dhaabbatu firoomninii fi amaanaan. Fayamurru awwalukum, isin keessaa namni inni jalqaba dhufee darbu ni darba, kalbarqi, akka balaqqeessaatti, akka calanqeetti darba, calanqiseetuma darba jechuudha, biliq jedheetuma irra ce'a. Qultu, nan jedhee jedha sahaabtichi, bi'abii wa ummii, abbaan koo fi haati koo wareegama kee haa ta'anu, ayyu shay'in kabarril barqi, akka midhanni maal jechuudha jedhe, ka midhanni akka qaxxaamura calanqeetti ka qaxxaamuru jechuun, yaani akkamuma ta'anii akkasitti darbu jennaan, qaala jedhe rasuulli, alam taraw, hin garree isin, kayfa yamurru, akka inni darbu, wayarji'u, akka inni deebi'u, fi xarfati aynin, liphii ijaa keessatti balaqqeessa'ee darbamee akka inni deebi'u jechuudha. Summa kamarri riixi, eega darajaan jalqabaa akka calanqeetti balali'anii, yaani biliqqeessanii darbanii booda, marsaa lammataa irratti kan dhufu yookiin immoo kutaan lammataa akka qaxxaamura qilleensaatii jedhe. Akka qilleensaatti shawu jedhanii darbu. Summa, eega dabareen kun dhume immoo, kamarri xayri, akka allaattiitti balali'anii darbu. Achi ittaansee wakashaddi rijaali, akka nama baay'ee fiiguutti, akka nama baay'ee fiiguutti fiiganii irra darbu. Tajrii bihim, jara fudhatee deema, a'maaluhum, hojiin isaanii. Wanabiyyukum, nabiyyiin keessan Muhammad alayhi salaatu wassalaam, qaa'imun, ni dhaabbata, ala siraaxi, karaa sanirra dhaabbata, yaquulu, ni jedha, Rabbi sallim sallim, yaa Rabbi nagaa baasi, yaa Rabbi nagaa baasi jedha jedhee du'aayii kadhata jedhe dhaabbatee. Amma jannata galuuf egaa dildila jahannamarra jirurra darbanii. Hattaa ta'jiza a'maalu li'ibaadi, aga hojiin garbootaa dadhabdutti akkasuma jedha dhaabbate. Hattaa yaji'a ar-rajulu, amma ni dhufa jedhe, hamma dhufutti du'aayii godha achi dhaabbatee nam tokko, laa yastatii'u sayra, deemuu hin danda'u, illaa zahfan, foqoquu lafarra siqee malee deemuu kan hin dandeenye dhufaa jedhe. Wafii haaffatay siraaxi, moggaa lamaan karaa siraaxarra darbu, dildila jahannamarra darbu sana, kalaaliibu, hokkootu jira, mucallaqatun, fannifamtee, ma'muuratun, ajajamtee, bi'akhdhi man umirat bihi, nama itti ajajamte qabuutti ajajamteeti, nama qabi jedhamtee itti ajajamte san qabuutti ajajamtee jirti jedhe. Famakduushun naajin, kan moccoramee bahutu jira. Makduush jechuun yaani wanti ta'e tokko nama rukutee madeessee gaafa jedhu khadshi jedhama. Kan moccoramee bahutu jira, qalamee yookiin qabamee. Wa mukardasun finnaari, kan ibidda keessatti gadi kombolfamutu jira jedhe. Walladhii nafsu Abii Hurayrata, Rabbii lubbuun harka isaa, lubbuun Abaa Hurayraa harka isaa jirtuun kakadhe, inna qa'ra jahannam, boolli jahannamaa, la sab'uuna khariifan, waggaa 70 gadi fagaataa jedhu. Inni kamtu inni dildilli irra jiru sun asii gadi namni irratti irra hokkoon qabee keessa gadi gombisee keessa buusu sun, yaani wanjalli isaatti hammaatee gaafa inni karaa irra qaxxaamuree jannata galuuf deemu jannata irraa qabee kan jahannama keessa gadi isa buusu, boolli keessa gadi bu'amu sun dildila jala jechuudha. Waggaa 70 gadi fagaata. Asii gad deemuun isaa waggaa 70 fudhata jecha. Rawaahu Muslim. Qawluhu waraa'a waraa'a inni jedhe, huwa bilfathi fiihimaa, lamaan isaa keessatti iyyuu fathiin qara'ame, waqiila bidammi, waraa'a waraa'u jechuudha gaha. Bilaa tanwiinin, waraa'an otoo hin jedhin, tanwiina otoo hin qabaatin, wa ma'naahu, hiikti isaa, lastu, hin taane, an bitilka daraja, sadarkaa arrafii'a, ol fuudhamtuu sana hin taane ani jechumadha, waan biraa barbaadee otoo hin ta'in ani darajaa sanaaf hin malu jechuudhuma jedha. Wahiya kalimatun, jechi waraa'a waraa'a jettu kuni asitti jecha tudhkaru, dubbatamtu, alaa sabiili tawaadu'i, gad of qabuuf jecha kan namni dubbatudha haalli kuni jedha. Ya'ni ani jaalallee Rabbii kanan ta'e Nabi Muhammadtu jira, Nabi Muusaatu jira san booda jechuu fakkaata haasichi, namoota kan biraatu jiru, namni na dura jaalallee Rabbii ta'ee jechuu fakkaata. Nawawiin immoo akka itti hiikaa jiru abbaan kitaabaa, akkasichi otoo hin taane ani kanaaf hin malu jedhaniituma sadarkaa ofii gadi qabuudha malee waan biraaf barbaadamee miti asitti jedha. Waqad basaxtu, bal'isee dubbadheen jira, ma'naahaa, yaadasi, Fi sharhi sahiihi Muslim, hiikaa kitaaba Muslimiin hiiku keessatti bal'inaan dubbadheen jira, achi dhaqaa laalaa yoo barbaaddanii. Wallaahu a'lam. Hadiisni kuni hadiisa qara'umsaa hedduumma kanas miti. وعن أبي خبيب بضم الخاء المعجمة عبد الله بن الزبير، maqaan isaa Abdullah ibn Zubair jedhama sahaabtichi. Qaala lammaa waqafa az-Zubairu, gaafa Zubair deemu, yawma al-Jamal, lola Jamal. Lola Jamal jechuun Aishaa fi Aliyyiin wal lolanii jama'aan gareen wal qabate, sababa lola sahaabota gidduu keessatti argame keessaa tokko. Aishaan garee tokko qabdi radiyallahu anha, Aliyyiin akkasii. Gareen kun lamaan gaafa wal lolee yawma al-Jamal jedhamee beekama. Lolli kun lola gaala Aishaatiin mogga'e jedhani. Lammaa waqafa Zubeyru yawma al-Jamal, gaafa dhaqee dhaabbatu lola gaafa kanaa, gaafa lola Jamal jedhamu kanarra gaafa dhaqee dhaabbatu, da'aanii, na waamee jedha. Abdallah ibn Zubeertu abbaan koo Zubeer na waamee jedha. Faqumtu ilaa jambihi, isa cinaan dhaqe. Faqaala, jedhe, yaa bunayya, yaa ilma koo jedhe, innahu, dubbiin, laa yuqtalu lyawma, kanarra ajjeefamu hin jiru, illaa zaalimun aw mazluumun, yookiin miidhamaadha yookiin miidhaadha jedhe. Har'a kan du'u nama nama miidhaa jiru, zaalimatu du'a, yookiin immoo tokko mazluuma ta'ee, miidhamaa ta'ee du'a jedhe. Kana lamaan keessaan ba'u jedhe. Wa inni, ani, laa uraanii, of hin yaadu, illaa sa'uqtalu lyawma mazluuman, guyyaa har'aa kana nan ajjeefama ta'uu malee of hin yaadu, mazluuman, zollomame. Wa inna min akbari hammi, irra guddaa wanti na yaachisu, ladaynii, idaa narra jirudha, liqaa namaa narra jirudha jedheen. Afataraa, ni yaaddaa, daynanaa, liqiin namaa kan nurra jiru kun, yubqii, ni hafa jechuu, min maalinaa shay'an, horii keenyarraa waan tokko ni hambisa jechuu ni yaadda? Idaa nurra jiru kana yoo kafalle qabeenyi keenya nuu hafa jechuu ni yaaddaayii jedheen. Yaani idaan nurra jiru qabeenya keenya hundumaa fixa jechuudha. Summa qaala, achii booda jedhe, yaa bunayya, yaa ilma koo, bi'i maa lanaa, qabeenya keenya gurguri, waqdi daynii, idaa narra jiru naa kafali jedheen. Wa awsaa, ni dhaame abbaan koo Zubeer, bithulusi, harka sadi keessaa tokko. Wa thuluthihii, harka sadi keessaa tokko kana bakka saditti qoodee immoo, libaniihi, ilmaan isaatiif, ya'anii libanii Abdillahi ibn Zubeer, ilmaan akaakayyuu isaatiif jechuudha. Ilmaan kootiif akka kennamu gaafatee jedhe. Wa thuluthu thuluthii jechuudha. Wa yaani thuluthu thuluthii ilmaan Abdallaahitii fi bakka qabeenyicha bakka sadi keessaa bakka tokko fuudhanii, bakka sadan sana ammas bakka saditti baasanii, tokkoon sana saditti baasanii, isa sana keessaa bakka tokko ilmaan Zubeyrii, ilmaan Abdallaatii kennuudha. Ilmaan Abdallaatii kennuudha. Abdallaa ibn Zubeer akaakilee isaa jechuudha. Ijoollee akaakayyuu isaa ta'anitti. Qaala fa'in fadala, yoo hafe, min maalinaa, qabeenya keenyarraa, ba'da qadaa'i dayni, eega liqii kaffalee booda yoo hafe, fasulusuhu, harka sadi keessaa harki tokko, libaniika, ilmaan kee haa fudhatanii jedhe. Isuma kana noliis. Qaala Hishaam jedhe, wakaana ba'du waladi Abdullaahi, gariin ilmaan Abdallaahi sun ta'an, qade waazaa, kan qixa'an, ba'da bani Zubeer, ilmaan Zubeerii wajjiniin kan wal qixa'an ta'anii jedhe. Eenyudha jarri jennaan, Hubeybun wa Abbaad faadha. Umriidhaan jechuudha jedhanii gaafa barbaadan. Gaafa barbaadan ammoo baay'inaan jechuudha jedhani. Walahu yawma idin tis'atu baniina, gaafa sananni ilmaan sagal qaba, wa tis'atu banaatin, dhiira sagalii fi durba sagal qaba ture jechuudha. Qaala Abdullaahi, eenyudha gaan akkana jedhamu kuni? Zubeer ta'a. Obboleessa jarri salgan kun obbolaa Abdallaati. Qaala Abdullaahi, Abdullaahin jedhe, faja'ala yuusiinii bideynihi, daynii isaa natti himuutti seenee jedhe. Dayniin keenya hagas baasa, hagas baasa jedhee natti himuutti seenee jedhe. Wayaquulu, ni jedha, yaa bunayya, yaa ilma koo, in ajazta, yoo dadhabde, an shay'in minhu, liqii kanarraa waan kafaltu dhabde, yoo dadhabde, fasta'in, gargaarsa barbaadi, alayhi, maal irratti? Daynii sana kaffaluu irratti, bimawlaaya, aanaa koo, dhiyoo koo, jaalallee koo jechaadha. Qaala fawallaahi, Rabbiin kakadhee, maa daraytu, ani hin barre, maa araada. Waan inni jechuu barbaade. Hattaa qultu, hamman jedhutti, yaa abati man mawlaaka, eenyudha aanaan kee jennaan, qaala Allah, Rabbi naan jedhee jedhe. Qaala fawallaahi, Rabbiin kakadhee, maa waqa'atu fi kurbatin min deynihi, argameen hafne ani cinqii deynii isaatirraa cinqii ta'e tokko keessatti argameen hafne, illaa qultu, jedhu malee, yaa mawla Zubeer iqdi anhu deynahu jedheen kadha jedhe. Yaa aanaa Zubeer, yaa gooftaa Zubeer, idaa isaa irraa kaffale jedheen kadhaa, fayaqdiihi, ni kaffalaa jedhe. Qaala faqutila Zubeyru, Zubeer gaafa sana ni ajjeefame abbaan koo. Walam yada'u, hin dhiisne, diinaaran, warqii tokko, walaa dirhaman, birrii tokkos hin dhiisne, illaa araadiina, lafa wayii dhiisee deeme, min alghaabati, yaani gara bosonaarra lafa naannoo ghaabaa jedhamu jiru dhiisee deeme. Wa ihdaa asharata daaran bilmadiinati, magaalaadha ammoo mana 11 qaba ture. Wa daarayni, mana lama, bilbasra, biyya Basra jedhamtuu qaba. Wa daaran, mana tokkommoo, bilkuufati, biyya Kuufa jedhamtu jirti. Wa daaran, mana tokkommoo, bimisra, biyya Misra jedhamuu qaba ture jedhe. Mana 11, lama, sadii, afur, gara mana 15 wayii akkas ta'a jechaadha. Qaala wa innamaa kaana daynuhu, idaan isarra jiru kun kan argamuu danda'e, alladhii kaana alayhi anna arrajula, namatu, kaana ta'e, ya'atiihi bilmaali, qabeenya fideetu qabeenya fidatee dhufa, fayastawdi'uhu, amaanaa bira kaata, iyyaahu, namichi abbaa koo bira. Fayaquulu Zubeer, immoon jedha abbaan koo, laa, ol siin kaa'u amaanaa, walaakin, haa ta'u, huwa salafun, liqiidha jedhiitii kaa'i malee amaanaadha jedhee lafan kaa'u jedhe. Maaliif jennaan, inni akhshaa, anan sodaadha, alayhi diicata, qabeenyi kee kun si jalaa bada jedheen sodaadha. Yoo liqii ta'e qabeenyi kee badas jiraate sanatu sii kaffala. Yoo immoo liqii miti ta'e, amaanaa yoo jiraate qofa kaffalama, yoo bade dhiifama waan ta'eef si jalaa bada waan ta'eef liqiidha jedhi jedhaa jedhe. Wamaa waliya imaaratan, aangoo illee argateen turre, qaxxu takka, walaa jabaayatan, gibira guurus, walaa kharaajan, kiraa lafaa fuuchuus, walaa shay'an, waanuma tokkoyyuu sassaabuu irratti filamee hin beeku karaatti qabeenya argatu. Illaa an yakuuna, haa ta'u malee, yoo ta'uu ta'e malee, fi ghazwatin, lola irratti hirmaatee, ma'a rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii wajjin, aw ma'a Abii Bakrin wa Umara, fi Abii Bakrii, Umar, Usmaan faa wajjiniin waan irratti argame achirraa waa boojuu argatu yoo ta'e malee qabeenya biraan arganne ture, karaa itti qabeenya argatu kan biraan qabu ture jedhe. Qaala Abdullaahi, Abdallaahin jedhe, Fahasibtu, nan ida'e yookiin nan lakkaa'e, maa kaana alayhi min addayni, daynii isarra jiru nan lakkaa'e. Fawajadtuhu, nan arge, alfay alfin, 2,000,000, fi wa mi'atay alfin, 200,000 ta'uun arge jedhe. 2,200,000. Falaqiya Hakiim ibnu Hizaamin Abdallah ibn Zubeer. Hakiim ibnu Hizaam namni jedhamu, yaani idaan irra jiru akkas ture jedhe gaafa sana. Gaafa sana idaan dhufee abbaa koo irratti argame, Zubeer irratti jedha Abdallaan, 2,200,000 ture jedhe. Falaqiitu Hakiim ibn Hizaam, falaqiya Hakiim ibn Hizaam Abdallah ibn Zubeer itti dhufee, faqaala jedhe, yaa ibna akhii, yaa ilma obboleessa koo, kam alaa akhii min addayni, daynii hammamtu irra jira obboleessa koo irraa jennaan, fakallamtuu, ittiin hime, waqultu, nan jedhe, mi'atu alfin, 100,000 jedheenii jedhe. فقال حكيم والله ما أرى أموالكم تسع هذه، يعني gadi gabaabsee hime gaannii jechuudha. Ennaani qabeenyi keessan kun idaa kana kaffaluudhaaf hin gahanatti hin fakkaatu jedheen. Faqaala Abdullaahi, Abdullaahin jedhe, ara'aytaka, si yaada, in kaanat 2,200,000, maal jettamee yoo 2,200,000 ta'e, 100,000 yoo akkas jette ati akkam taaree yoo 2,200,000 ta'e immoo jedheen. Qaala ma araakum tutiiquuna haadhaa, kan ammoo kan dandeessan natti hin fakkaatu. Fa in ajaztum, yoo dadhabdan, an shay'in minhu, idaa kanarraa waan ta'e kafaluu yoo dadhabdan, fasta'iinuu bii, na gargaar, yaani gargaarsa narra barbaada, natti himaa isinin gargaaraa jedhaan. Qaala wa kaana Zubeyru qad ishtara al-ghaabata, Zubeer gaafa duraa lafa gaabaa jirtu kana kan inni bite, bisab'iina wa mi'ati alfin, 170,000n bitee ture lafatti. Fabaacahaa Abdullaahi, Abdallaahiin gurgure, bi'alfi alfin wa sittami'ati alfin, 1,600,000tti gurgure. Thumma qaama, achii booda ni ka'ee, faqaala, jedhe, man kaana lahu ala Zubeyri shay'un, namni Zubeyr irraa waa qabdan, falyuwaafiinaa, nutti kottaa, bilghaabati, lafa ghaabaa jedhamtutti nutti kottaa jedhee waame. Fa'ataahu Abdullah ibnu Ja'far, Abdallah ibnu Ja'fari dhufe, wakaana lahu ala Zubeyri 400,000, 400,000 irraa qaba ture inni. Achitti itti dhufee, faqaala, jedhe, li Abdallaahi, Abdallaahiidhaan, in shi'tum, yoo feetan, taraktuhaa lakum, idaa koo isiniif hin dhiisa, 400,000 kanaan isiniifan dhiisaa jedheen. Qaala Abdullaahi, Abdullaahiin jedhe, laa, hin ta'uu jedheeniin. Qaala fa in shi'tum, yoo feetan immoo, ja'altumuuhaa, ni gootani, fiimaa tu'akhiruuna, waan macarrashaarra gootan keessatti gootu, in akhartum, yoo tursiiftan. Kana jechuun idaa koo idaa warra namoota warra gara boodaarra fudhatu wajjin godhaatii boodarra naa kaffalaa. Ammatu hin taane hankoo xumurarra naa godhaayii jedheen. Faqaala Abdullaahi, laa, hin ta'u jennaan, qaala, eega akkas ta'e egaa, faqxa'uu lii qixaatan, naa kutaa jedhe lafa kanarraa. Qaala Abdullaahi, Abdullaahiin jedheen, laka min haa hunaa ilaa haa hunaa, asii hanga asiitti keetii jedheen. Kana jechuun silaa 1,600,000tti isa gurguruma sana inni tilmaame jechuu ta'a yaadichi. Akkasitti tilmaameeti isa tilmaamame sanarraa kenneefi jechuudha. Fabaa'a Abdullaahi minhaa, sanarraa ni gurgure Abdullaahin, faqadaa anhu daynahu, daynii isaarraa kaffale lafa gaabaa sanarraa jechuudha. Wa awfaahu, ni guute, yaani hidaa hunduma isaa kaffalee guute. Wa baqiya, ni hafe, minhaa, qabeenya sanarraa, arba'atu ashumin, qooda afurtu hafe, wanisf, qooda afurii fi carraa afurii fi walakkaatu hafe. Faqadima alaa Mucaawiyata, Mucaawiyaa bira dhufe. وعنده، معاوية برا، عمرو بن عثمان في والمنذر بن الزبير وابن زمعة جرى كان برا جرى تري. فقال له معاوية، معاوية عبد الله جر، كم قومت الغابة؟ بي لفتي غابة جرسني qoonni tokko yookiin immoo carraan tokko meeqatti tilmaamamee jennaan, qaala kullu saamin bimi'ati alfin, 100,000 jedheeniin, yani carraan tokko yookiin immoo saamiin tokko jechuudha. Qaala kam baqiya minhaa, hammamtu hafe jennaan, qaala arba'atu ashumin wa nisf, afuriif walakkaatu hafee, tokkoon isaa 100,000, afuriif walakkaatu hafee jedheen. Faqaala Almunzir ibnu Zubeer, qad akhadtu minhaa sahaman bimi'ati alfin, eega akkas ta'e egaan carraa tokko nan fudhadhaa 100,000n jedhe. Umr ibnu Uthmaanis qad akhadtu minhaa sahaman bimi'ati alfin jedhe. Waqaala Zam'a, Zam'aanis jedhe, qad akhadtu sahaman bimi'ati alfin, 100,000n fudhe anis carraa tokko jedheen. Faqaala Mucaawiyatu, kam baqiya minhaa, hammam tafe jennaan, qaala sahamun wa nisf, qooda tokkoo fi walakkaadha jedheen. Abdallaan qaala qad akhastuhu bikhamsiina wa mi'ati alfin, 150,000n fudhadheeraa jedhe, qooda isa kana baqanatti gurguru jedheen. Qaala wabaa'a Abdullaahi ibnu Jacfar, qaalaan kun kan gabaastota biraati. Abdullaahi ibnu Jacfar nasiibahu, qooda isaa gurgure, min Mucaawiyata, Mucaawiyaatti gurgure, bisittimi'ati alfin, 600,000tti gurgureen immoo jechaadha. Abdallah ibn Ja'far fudhatee ture, amma warra fudhate keessaatiin Mu'aawiyaatti deebisee gurgure jechuudha, afwan. Abdallah ibn Ja'far Mu'aawiyaatti deebisee gurgure gama ofiisaa 100,000n bite kana jechuudha. فلما فرغ ابن الزبير من قضاء دينه، عبد الله بن الزبير gaafa idaa sana kaffalee fixu، قال، jedhe، بنو الزبير، ilmaan Zubair, jarri salgan sila lafa jiran suni, yaani salgal sagal 18 moo meeqa akkas ta'an, اقسم بيننا ميراثنا، qabeenya keenya nuu qoodigaa jedhaniin. Qabeenyi baay'eedha walitti qabame, idaa 2,200,000 kaffalee fixeera, isarraa hafe kana mee nuu hirii jedhaniin. فلما فرغ عفوا قال، نجد، والله لا أقسم بينكم، جدو كيسنت سنيفين قودو، حتى أنادي، همن أواجي باستي، بالموسم 4 سنين، لفا هجيت ديمي waggaa 4f namni idaa abbaa koorraa qabdan kottaa fudhaa jedhee, yoo suna booda eega namni dhufuu dhabe malee kanaan ala isinii qooduu hin danda'u qabeenya kanaa jedheen. Alaa man kaana lahu ala Zubeyri daynun, dhagahaa mee jedhe, namni Zubeyr irraa daynii qabdan, falya'tinaa falnaqdih, nutta dhufuu, isaaf kafalla jedhe. Faja'ala kulla sanatin yunaadii fi mawsim, hajji irratti lallaba ture waggaa waggaatti. Falammaa madaa 4 siniina, waggaan 4 dabarraan, qasama, ni qoodee, baynahum, gidduu jaraatti, wadafa'a thulutha, harka sadi keessaa harka tokko baasee, harka tokkoo sana bakka saditti baasee, isarraa hafe sana ni kenne abbaa kennamuufii qabu. Wakaana, ta'e, lizzubeyri, gaafa sana Zubeyr, arba'u niswaatin, dubartoota afur qabaa jedha. Dubartoota afur qaba ture gaafa sana. Fa'asaaba, ni argate, kullu imra'atin, dubartiin tokko tokkoon dubartii, alfu alfin, 1,000,000 argatan, 4,000,000 ta'e jechuudha. Tokko tokkoon isaanii, wa mi'ataa alfin, 200,000 argatan tokko tokkoon isaanii. As keessa dogoggorri wayii jira herrega irratti. Fajamiicu maalihi, waliigalli qabeenya Zubeer jechuudha. Waliigalli qabeenya Zubeer suni khamsuuna alfa alfin, 50,000 fi wa mi'ataa alfin, 200,000 ture jedhe waliigalli qabeenya isaa. Sana keessaa gaa hunduma isaa qoodee kenne. Amma iddoo kanatti hadiisni kun wanti inni asitti dhufee fi waan biraa waan nu fayyaduudhaa dhufe hin qabu. Seenaa Zubeer haasa'uun waan nu fayyade hin qabu. Laakiin ergaan inni nu dabarse tokko boqonnaa keenyaa wajjin maal ture? Amaanaa, waa'ee amaanaatti jira. Boqonnaan keenya waa'ee amaanaati. Amaanaa gaafa namni bira kaa'achuu fidu maal jedha ture Zubeer? Amaanaan kaa'atiniiti liqii naa kenni. Amaanaa si bira siif haa taa'u isa jettu kana liqii natti kenni. Yoo amaanaan taa'e si jalaa bada. Yaani amaanaa eeguu irratti yookiin immoo haqa namaa eeguu irratti darajaa ol aanaa ta'uu isaa agarsiise tokko kun. Inni lammataa immoo as keessaa kan hubatamu, lakka amaanaan yoo bade hin kennamu jechuudha. Amaanaa nama bira kaa'atee yoo amaanaan sun hattuunfaa fudhatee manaa wajjin gubatee wanti ta'e yoo ta'e, kafaluun nama sanarra hin jiraatu. Kaa'uufiidha, eeguudha. Yoo yani balleesse malee, ofiisaa eeguu dhiisee yoo balleesse malee hin kennu. Ergaa kan biraa kana of keessaa qaba yaadicharraa. Malee hadisni kun ammatti waan itti dadhabanii, meeqa argatanii, 200,000 argatanii, ijoolleen meeqa argattee, meeqa irraa hafe, asitti ida'uu fi hir'isuu waan tokko tokko ni hojjetama. Hedduu yaani waan kaka'umsa guddaa namaa kennu miti. Abbaan barbaadan yaadicha bal'istanii hubachuu ni dandeessu jechuudha. Darsi itti aanu hanga walitti deebinutti, haadhaa wa sallallahu wasallam ala nabiyyinaa Muhammad.